Ooltanii bultanii akkam jirtu bakka jirtan hundatti nagaan isiniif haa ta'u. Har'a kan ilaallu waa'ee dhiita gadameessaa yookaan yuutiraayin maayomaa kan jedhamu. Namoonni hedduun dhiitii jedhanii waamu, dhiitii gadameessa irratti ba'e jedhanii waamu. Haa ta'u malee wanta gadameessa irratti ba'u kan maayomaa jedhamu isa kan ilaalla. Dhiitoon gadameessa irratti mul'atu kan maayomaa jedhamu kun dubartoota umuriin isaanii wal hormaata keessatti argaman hedduu irratti kan mul'atudha. Dubartoota umuriin isaanii umurii wal hormaataa keessatti argaman keessaa parsantaan 20 hanga 50 kan ta'an gadameessa isaanii irraa wanta kana qabu. Kunis naannoo gadameessa inni irraa ka'u yookaan irratti mul'atu irratti hundaa'uudhaan gosa adda addaatti qoodama. Kanaaf egaa dhibeen kun baay'ee beekamaadha. Dubartoota hedduu qaba akkuma jedhee dubartoota 10 umurii wal hormaataa keessa jiran keessaa 2 hanga 5 kan ta'an wanta kana gadameessa isaanii irraa qabu. Wanta kana kan fidu dhibbaa dhibbatti hin beekamu. Dhibee kana kan fidu hedduun isaa hin beekamu. Haa ta'u malee namoonni tokko tokko dubartoonni tokko tokko carraan saaxilamuu isaanii kan dabalu jira. Risk factor kan jennu kanneen akka armaan gaditti tarreeffaman carraa saaxilamuu isaanii dabaluu danda'u. Isaanis tokko umurii wal hormaataadha. Keessumaa reproductive age jennu. Keessumaa dubartoota umuriin isaanii waggaa 30 hanga 40 jiru. Kana malees ijoollummaan marsaa laguu yoo dafanii kan argan ta'e ijoollummaan marsaa laguu dafee dhufuu waggaa 13 dura jechuudha. Furdina garmalee ulfaatina qaama hamaa ta'e qabaachuu, foon diiminaa baay'ee soorachuu, dhibee dhiibbaa dhiigaa qabaachuu, dhugaatii alkoolii fi kan kana fakkaatan baay'isuun kanaaf nama saaxiluu danda'a. Haa ta'u malee hedduun isaanii kanneen kana hin qaban, kan dhibee kana qaban sababni isaan beekamu jechuudha. Gara mallattootti yoo dhufne akkuma sila jenne dubartoonni umurii wal hormaataa keessa jiran hedduun qabu jenneerra. Haa ta'u malee yeroo hedduu dhibeen kun mallattoo kan hin agarsiisnedha. Hedduun isaanii mallattoo tokko iyyuu hin qaban. Haa ta'u malee darbee darbee jeeqamuu marsaa laguu, dhukkubbii gadameessaa akkasumas yeroo baay'ee guddataa deemu dhiita'uu garaafaa fiduu danda'a. Kanneen kun mul'achuu ni danda'u jechuudha. Kanaan ala garuu hedduun isaanii xixiqqoo ishee qabu waan ta'eef saayiziin ishee xixiqqoo waan taateef mallattoo hin qabu hedduun isaa. Wanti kun rakkoo akkamii fiduu danda'a jennee yoo ilaalle immoo wanti kun kaansarii miti. Ixii haa jedhamuyyuu malee kaansarii miti. Kan lubbuu namaa dabarsu miti jechuudha. Haa ta'u malee naannoo inni itti ba'e yookaan gadameessa irraa bakka inni itti ba'e irratti hundaa'uudhaan dhibeewwan walxaxoo armaan gadii fiduu ni danda'a. Isaanis tokko dhibee hir'ina dhiigaadha. Yeroo marsaa laguu akka isaan baay'ee dhiigan taasisuu danda'a. Kanaaf hir'ina dhiigaaf saaxiluu danda'a. Akkasumas qaamolee naannoo gadameessaatti argaman irratti dhiibbaa fi dhibee geessisuu danda'a. Kana malees immoo dhala dhabduu akka isaan ta'an taasisuu danda'a. Dhala dhabuu fiduu danda'a. Dhiitoon karaa ulaa gadameessaa ba'uu danda'a. Baay'ee guddataa yoo dhufe akkasumas gara gajjallaa gadameessaatti kan argamu yoo ta'e karaa gadameessaa ba'ee alatti mul'achuu danda'a. Akkasumas ulfammaammaa namarraa baasuu danda'a. Dubartiin suurarra ulfammaammaa baasuu akka isheen ulfa sirriitti hin qabanne taasisuu danda'a. Kana malees immoo erga ulfooftee booda yeroo ulfaaf da'umsaa tokko guddinaa fi taa'umsa daa'ima gadameessaa irratti dhibee fiduu danda'a. Akkasumas bishaan gubbee fi ciniinsuun yeroo malee akka dhufu taasisuu danda'a. Kana malees garmalee taa'umsa mucaa irratti dhiibbaa uumuu danda'a. Dhibee ciniinsuu fi carraa opereeshinii da'uu dabaluu danda'a. Garmalee dhiiguu yeroo ulfaa da'umsaa fi da'umsa boodaas fiduu danda'a jechuudha. Gara furmaataatti haa deebinu. Yaalli isaa maali kan jedhu. Jalqaba kan beekuu qaban dubartoonni dhibeen kun da'umsa booda erga da'anii booda jechuudha. Akkasumas xumura umurii wal hormaataa booda ni bada. Fakkeenyaaf umuriin gara waggaa 45 fa'aa gaafa ga'u ofuma isaa bada jechuudha. Hanga sanatti yoo rakkoon fidu ta'e. Yeroo baay'ees yeroo ulfaa xiqqoo dabalee erga da'anii booda ni bada. Haa ta'u malee yoo tariitii kan rakkoo fidu ta'e yookaan yaalli dhibee kanaa umurii akkasumas fedha daa'ima godhachuu mallattoo fi rakkoowwan walxaxoonni fidee irratti hundaa'uudhaan hordoffii yaala malee hanga opereeshiniidhaan baasuu barbaachisuu danda'a. Fakkeenyaaf yoo ammaa ulfarraa baase akkasumas marsaan laguu akka baay'ee jeeqamu godhee baay'ee dhiigan rakkoo akkasii yoo fide opereeshinii barbaaduu danda'a. Bahuu qaba jechuudha. Yoo immoo rakkoo akkasii hin fidu ta'e daa'ima ulfarraa hin baasne ta'e hanqina dhiigaatti hin finne yoo ta'e marsaa laguu baay'ee jeeqin rakkisne yoo ta'e
umuriin immoo gara waggaa 40 hiikaa jira yoo ta'e callisanii ilaaluun hordoffii gochuun qofti gahaadha jechuudha. Dhibee kana ittisuun ulfaataa yoo ta'e iyyuu kanneen dhibee kanaaf sababa ta'an kan jijjiiramuu danda'an irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf ulfaatina qaamaa hir'isuu kanneen kana fakkaatan sirreessuun ni danda'ama. Dhibeen kun kaanserii akka hin taanee fi carraa inni gara kaanseriitti jijjiiramu baay'ee xiqqaa waan ta'eef yaadda'uun barbaachisaa miti. Walumaa galatti mallattoo dhibeewwan walxaxoo dhibee kanaa yoo argan dubartoonni yookaan shamarran gara mana yaalaa deemanii ogeessa fayyaa dhibee ulfaaf gadameessaa mariisuun barbaachisaadha. Gaaffii qabaannaan koomentii jala naa kaa'aa. Galatoomaa turtii gaarii.